namni tokko hoggaa biyya dhiisaati yookaan isteetii tokko dhiisaa hoggaa hawaasa tokko keessa dalagu community tokko keessa hoo akka itti haasa'u laallata waan jedhu laallata karazmaa isaa tolfata body language isaa sochii qaama isaa tolfata waan afaan isaatii bahu tolfata jechuudha. Hogganni tokko gaafa hoggana je'ee muudamee gabbahee hoggana bafefedhe haa ta'u criticize godhuuf qopheessuudha qaba. Maaliif waanaan ja'anii jechuun qabu maaliin balleessee waa ja'amaa jiraa jeef keessa deebi'ee ilaaluu qaba jechuudha. Amma nama tokko kale interview tokko warra naggaadee lafa gurgurattu tana Bimbe namaan jiru tokkotu jira. Bimbe yoo nama ciniintees maali miti. Ammoo anna isaan bimbe ta'uusaa harkaa jechuudha. Maaliif namni nama ciniine dhiiga namaa xuuxu bimbe nama ciniinte dhiiga namaa xuuxi inninis dhiiga namaa ganne jira bimbeedha jechuudha. Isaa fi bimbeetu relationii qaba firummaa qaba jechuudha. Waan dirreedhaa irra deddeebine akkuma waan Oromoo waliigalaatti ni haasofna jechuudha. Dhimma keenya waan ta'eef. Dirreedhawa ana qofaa keessa dhalatee namni keessatti hin dhalatiin isa hin laalu jechuun harrummaadha harree ta'uu agarsiisa jechuudha. Maaliif jennaan ilmaan Oromoo Oromiyaa cufa akka lafa Oromootiin laalanii Oromiyaa cufaaf walqixa gatii kafalan. Barjoolleen dirreedhawaatti kasi dhumte san Finfinnee dhayixee agarteetii miti gaafa Finfinnee lafa Oromootii jettee dhumte jechuudha. Garuu naggaadoota amma lafa gurguratu kana yoo atiituu yu'aayette isininneeyne nama tokkotu interview kanne warri dirreedhawa maqaa dhooku warra dirreedhawaatu ijaan hin beekne je dhufee takkaatuun arkinii je waan takkaan arkin irraa kamit dubbatanii janamicha kantiibaa dirreedhawa ifiin jiru kana jechuudha. He doesn't even have a character of the leader jechuudha. Nama aarsaasi nama gubaasi wanni garii. CNN, Al Jazeera, BBC kun hoggaa waa'ee biyya tokko gabaasan magaalaa sanit dhiyaatanii dhalatanii yookaan achi keessa jiraataniiti miti. Evidensii jiru fudhatanii namoota achi ergatanii qabatamaan garsiisanii kanaa jechuudha. Waan dirreedhaa dubbachuudhaaf nam tokko dirreedhaa dhalachuun irra hin jiraatu. Garuu yakka dirreedhaa irratti isin gaggeessuu jirtan Oromoon cufti dubbachuuf isin hayyaman gaafatu jechuudha. Waa'ee lafa jaaruu lafa maalii lafa cululusuun gaariidha. Caattara maal akka fakkaatu agarte. Isin tokko ta dura wanni isin dinnaay godhu hin qabne isin naggaadee lafaati. Kana amanuma qabdan. Maa waan nuti qabnu namni nu himaa yoo jettan ammoo rakkoodhata irraa ibsirreessuu hin dandeessanii jechuudha. Garuu gaafa kirisisaayisaata namni quba isin hin laatu miidiyaarra baatanii nuti ijoolleen dirreedhawaa naman beeyne maaliin kun gartee wallaalummaa kee garsiisaa jechuudha. Wallaalummaa kee garsiisa arraasni dubbanna waan dirreedhawa borusni dubbanna jechuudha. Kanu dubbachiise lafa Oromoo waan taateef dubbachaa jirra je. Kanu dubbachiisu lafa Oromoo fuutee maallaqaan alagaaf gurguraa waan jirtuuf dubbanna jechuudha. Lafa Oromoo waan ta'eef intala Oromoo rasaasa shiftoota isaatiin ajjeesiftee dhiiga sii dhoysitee tanaaf dubbanna jechuudha. Lafa san hayyoota Oromoo qeeroo mana hidhanneete umrii ama 25 itti farachiftee shiftoota firii baaftee tanaaf dubbannaa jechuudha. Dirreedhawa irraa dubbachuuf dirreedhawa dhalachuun namarra hin jiru. Dirreedhawa irraa dubbachuuf dambidooloo dhalachuu qabda. Dirreedhawa dubbachuu kamisa dhalachuu qabda. Horee bulaatti dubbachuu mooyyaala irraa dubbachuu danda'uu qabda. Jimma irraa dubbachuu danda'uu qabda. Eenyuutu ati xabaqaa dirreedhawa ana malee hin jiru yoo ati xabaqaa dirreedhawa qofa taate maaliif lafa uummata Oromoo dabarsitee gurgurtee arra dirreedhawa keessatti ilmi Oromoo dirreedhawa ta Oromoo ta'e waan godhaa jirtan hin beeynu. Kanaaf ummatatti hin kijibina. Ummatatti waan hin je'ina. Hoggaa interviewf dhiyaatanis saansaankaa interviewtiin dhiyaadha. Okay, numau maqaan belleessina. Okay, have a quality of leadership. Haasawni keessanilleen akka hogganaa tokkotti isin irraa bahuu qabaa jechuudha. Akka ijoollee karaarra deemtuutti miti. Warri nu qeequ warra mindaan kannamuu fi warra gartee assaayilama afaan harkanneetti. An akka keetii kana shaniin dalaydu godhee hojjechiisaa jira. Akka keetitti kana nama shaniin haayir godhee
sheeka barreessee fi daleessisaa jira jechuudha. Namni gubboonu kan nun jiru dubbachuudhaaf. Okay. Namni waraqaa irraa eeggannu siin jiru. Biyya jirrutti heeraa fi seera biyya jirru guunnee gibira nu gaafatan guunnee mirga biyya tanaatis dubbacha mirga ummata keenyaatis dubbachinaa jechuudha. Okay. Ati nama dubbatu cufa warruma akka ati YouTuberoota maallaqa kannitee fi saree dututan namarra bobbaaftu seetaa jechuudha. No. Nuti kanu keessaa dubbatu dhugaa Oromooti, haqa Oromooti. Hayni Oromoo hanga feete yoo ukkaamsan hin dhokatu. Yeroo hedduudha dhugaan Oromoo dhiiga gannaqee lafee cabsee bihee jechuudha. Abbaan fedhe dhugaa Oromoo dhoysuu dadhabe. Okay. Kanaaf gabbaatee afaan kee kiiloomeetirii meeqa namarratti hin banini yoo dandeesse lafa Oromoo ta milyoonaan gurgurachaa jirtu. Okay. Ta gurgurattee horii ala baafachaa jirtan yakki ummata Oromoo kun gaaf tokko yakki isin Oromoo irra dalaydan funyaan isin qabe dhiiga isin boochisu ta'a jechuudha. Karaa kaaniitiin uummanummaan Oromootu akka sabaatti eessa jirra? Akka sabaatti jaarraa 21ffaa keessatti ilmi namaa khallafoo gurguramu jiru arra Oromoodha jechuudha. In 21st century. Jaarrotan dabre ka gurraacha gurgurachaa turanu gurraacha fuudhanii markabaan baasanii ala gurguratanii lafa gurraacha amata hangateef kontraata fudhatanii jechuudha qabeenya san saamuudhaaf warroonni dhihaa. Arra garuu Oromoo ummata siitii fi lafa sii waliin fudhataniiti Oromoo yoo fedhan ajjeesanii yoo fedhan biyyaa baasanii lafa san cufa if jalattu hachaa jiranii jechuudha. Warrootan biyya san bulchina joofi warrootan biyya ollaa waliin qabnuun kun biyya bulchan jaa biyya Oromoo saamaa gurguraa jiran ka olla qabna jan ollaan daangaa cabsee seena kun ummanni ollaa ummata saatiif lafa babal'isuu barbaadu jira jechuudha. Heegaree dhaloota saatiif. Oromoon ammoo ilmaansaa irraa ari'amee irraa ajjeefamee alagaan lafti isaa dhaalamaa jirti jechuudha. Khasaaran kun akka sabaan nu dhufu jira akka Oromoon nu dhufu jira. Warri arra lafa tana gurguraa jiran hedduun isaanii biyya alaa kana mana jaarratanii jiran. Hedduun isaanii ilmaan isaanii biyya alaa kana jiran. Akka kantiibaa dirree dhawaa kanallee ilmaan isaa maatiin isaa ala kana jiranii jechuudha. Gaafa wanni tokko dhufte tikeeta tokkoon biyyaa baha. Ummanni Oromoo garuu gaafa rakkoon takka dhufte achi keessatti akka makkatoo asiif achitti ilmaammachuu qabaa jechuudha. Kun heegareef ummata Oromoo gatii kafalchiisa. Arra naannawa Baalee eessa jira? Naannawni Baalee kute gala Kililii shan jalatti. Naannawa Baha Oromiyaa Harargee eessa jirti? Galte naannawa shiftoota Isaa jalatti. Arra lolli Soomaalii keessa jiru deemu jiru lola shanan Soomaalii haga Hawaashii gadi guddifnaadha jechuudha. Lola kana head of this war mataa qabee deemuun jiru Ismaa'il Umar Geelle namicha janka Jabuutii fi Mustafa Akjar namicha janka Ogaadeen kana jechuudha. Sababni amma looyi Zaylaarra lolli ka'ee isa haga Barbaraa lafatti yettee deemu jirtu kana agarsiisaa jechuudha. Garuu mootiin torbaffaa biyya teenya Oromoo fixa lafa Oromoo saamaa jee green light kannuu malee waan dhufaa jiru arguutti hin jiru jechuudha. Arra Soomaaliin baharii barraarraa ilmaan dirii maqaa jedhuun ka'anii saamicha lafa Oromoo haga Hawaashitti labsachaa jiranii jechuudha. Haga Mojo ida'atan amma haga Mojootti haja'u kana jechuudha. Okay. Nuti waan warra kun godhan hin beeynu. Warra Kililiin shan lafa Soomaal maal jedhan shiftoota isaanii warra waa bebbeqeessu magaalaa Finfinnee ol godaansifnee wajji mari'achaa jirra jechuudha. Boofa fi martee wajji mari'atta boofni kun gaafa morma si maramee lafaan si dha'u fagoo hin qabu jechuudha. Maaliif ati kasi maraachee jiru daldala lafaati. Maallaqa guurrachuu malee biitituun akkami bultii haram deemtu you have no idea.
attention ummata oromoo jijjiiruuf ummanni kun akka waqee hadhasaa kana agar gaafa feete isaaniif ogaadee walin nayxa lafaan gaafa fedhe isaaniif shiftoota isaa walin nayxa gaafa feete asiif isaaniif afar walin nayxa gaafa feete isaaniif warra gadaameessa keessa gadaameessa jaarrate kana warra dirqaadaree kana walin nayxa ummanni oromoo akka ifirra deebi'ee focus ngoone ka godhaa jiru mootummaa an oromoo fiin dhaabbadhe joo khalafa oromoo gurguruu fi hayyoota oromoo warree fiin joo jechuudha ka ganda amaara keessa deemee ganama galgala iskistaa taphachaa jiru kana jechuudha. Okay. Amma rakkoon oromoon akka oromootti rakkoo walirraan qabu akka sabaatti sabni kun saba oromooti. Garuu balaa isarra as deemtu tan arkaa hin jiru. Warri nuti hayyoota ja'anii biyya alaatii galanis wanni isaan itti jiran rakkoo oromootii fi oromiyaa odoon ta'in saamiinsa lafa oromoo irra bobbaanii jechuudha. Maal ja'an maaqmaaqsi tokko kaniin jibbuutu jira. Alagaan yoo qabeenya abbaa keetii saamtee hojii saamii jedhan gadhummaadha. Alagaan yoo qabeenya abbaa keetii saamte irra du'ii dhaloota dhufuuf fakkii ta'e hin ja'an ammoo. Okay. Amma dhugatti dhiisaagaa karaa baha Harargee kana shamarranumaatu achi keessa guute kaabnee keessa hin dubbatan aydoonnaan nama tokko qofaan harka ka yeroo dheeraa dubbatu wallee nama sanuma kan dubbanne godhanii Fatii Adiyyee takka shamarran kan addunyaa quban qaban oromiyaa gurguramaa isin kuno afar dheexee waa'ee bifti waata akka maybe they are part of it isaan warra waan san godhu jiran irraa takkaansa maaliif jenna warri mootummaa keessaafu diktaatoroota Afrikaatti wajji dalagu kun biyyaa fi ummataaf dhimman qaban waa saamanii gaafa diktaatarri caphee yookaan xayyaara fudhatanii banangi nasiiba qabu yookaan gaafachuma dhumanii jechuudha kun kaalchara biyya Afrikaa keessatti argamu jechuudha yeroo hedduu. Tole. Amma angawoonni karaa baalee kun lafa baalee lafa seena qabeetti aana jaha torbaa ol kafuudhee warra kanaa kanname of course yama Abiyyi Ahmediin garuu warri achi keessa nuti wayii bulchina jiru maal bulchaa jiran biiti bulchaa jiran harkaa deemaa jirti miti maal bulchaa jiran dhiini qeeroo oromoodha 2000 didde 18 ka dhaabbate san warra lama bilisoomse Amaara awwaalaa kaase paartii siyaasaa Amaara bilisoomse sagantaa siyaasaa Ziyaad Barre amata 48 akka isin galma geessu godhe ummata oromoo ammoo akka duutinii fi buqqa'iinsi itti fufu godhe jechuudha garuu ka'umsi isaanii san hin turre qabsoota akka hoggaa jalqabdu ka wajji simiidhaa turee fi ka simiidhaa turees TPLF fi OPDO walumaan awwaalamuun irra ture jechuudha. TPLF fi OPDO boolluma takkatti awwaalamuu turra ture jechuudha. Warra kalee ijoollee Oromoo irra dhumaatii labsaa ture akka ministeera pirezidaantii Itoophiyaa Prime Minister Itoophiyaa Kamallas boodate san namicha Saniif Mukhtar Kadir gaafa irreechaa 2016 lubbuu 700 ol fixee dhaabbatee miidiyaa irra nuqqooseetu arrallee aangoorra jira jechuudha. So qabsooni jalqabna dhiiga gannayna guduunfarra rakkoo qabna xumura irratti. Kataraa tanaa guduunfa very obvious kagaaga'ama kanange aktivistoota. Warra miidiyaa qabuutu Prime Minister taanaa ifsehee Presidenti Ethiopian Airlines taanaa ifsehee Presidenti Banki Biyyoolessaa taanaa ifsehee bololli angootiif dhiiga ilmaan Oromoo bishaan godhe OPDO fide angoorra kaa'ee jechuudha. Amma namni gari OPDO Oromootu bakka buufate jedhaniisa OPDO ummata Oromootiitu amaanaatti kannatee jedha. OPDO ummata Oromoo kamtu amaanaatti kannate harree irratti maali waraabessa irratti foon feetaa jedhamu maal jedhan akkamiin ummanni Oromoo OPDOtti amaanaa kannata. Warruma OPDO wajji nyaanna jee yeroo sanii dhageetti maqaa qabaachaa tureetu
ummata Oromoolle boolla keessan baana keessa galchani ifiifille khasaara hangaran geenyarra ifiin geeni jechuudha. Waan cufa caala kanama garaa nama nyaatu kanama gaddisiisu umaatiin julma haga guyyaa irra deemaa jirti ummata Oromoo irratti. Milishiyaan dhuma, liyyuu haayilii Somaaliitiin dhuma, shiftoota Isaatiin dhuma, warra federaalaatiin dhuma, faannoodhaan dhuma, warra biraatiinis dhuma jechuudha. It is very sad. Dhiini Oromoo, dargaggeessa Oromoo koornara akka bishaanii gadiiniyyaanin hin jiru. Warra dhiiga Oromoo yoo arke deeqifatu jira jechuudha quufa keessa. Warri biraa ummata isaanii falmu qaban, ummata isaanii boo'u qaban. Akkamma boochiftoota warra Amaaraa kana odoo nam tokkorraan du'in paarlamaa keessa taa'anii booyanii jechuudha. Nama akkasitti illee dhumaatii keenyaaf boo'u dhabne jechuudha. Dila amataa kana, amat 7-8 kana bakka bu'ii maal marii bakka bu'oota ummataa, bakka bu'oota ummataati miti bar, bakka bu'oota garaa isaaniiti. Caffee bakka bu'oota garaa isaanii kun hoggaa waliin dhufan takka isaanii waan Oromoo haasawa gartanii, takka isaanii faannoon ummata fixu jirti. Waraanni federaala ummata keenya fixu jira je'amee dubbatame dhageessanii. Bara ilmi namaa garaa isaa qofaa jiraatu saba isaatiif dhimma hin qabne keessa jirra jechuudha. Garuu saboonni nu keessa jiran garaa isaaniirra aananiiti akkamitti Oromiyaa fuunee ta'iisaatii fi ta'uu gaadengoona jedhanii ganama galgala qabsoo jiranii jechuudha. Arra dhiiga cinaasan keessatti ilmaan jaarsoo ganneqamaa jiru, namni dubbachaa jiru ni jira. Dhiiga ilmaan itoo walla Harargee dhiyaa ganneqamaa jiru ni jira. Dhiiga ilmaan Afran Qalloo baha ganneqamaa jiru. Dhiiga ijoollee Maccaa, dhiiga ijoollee Tuulama, dhiiga ilmaan Bareentoo, Booranaa Moyyaale ganneqamu jiru. Waliigalatti dhiiga ilmaan Oromoo ganneqamu jiru kanaaf namni dubbachuu jiru ni jira, hin jiru jechuudha. Warri ganda Amaaraa dhaqees akkamitti Abiyyi darbinee itti aanaa nu gootanii, akkamitti Amaara duudarra isin kaayyannee kiiloo 4 isin geessan haadha hojii mari'atan. Warri Tigree hojii mari'atus kalee OPDO harkattanii arraas nuutu seelirra jira. Nu bitadhaati nu qonyarra isin kaayyatee kiiloo 4 isin geessaa jechaanii jira. Tokkoosi kawaan Oromoo haasawaa jiru ni jira. Nama kalee Oromoo julmaan saba Oromoo kana saba gaarii kanarratti Oromummaa jee dhumaatii saba labsaa ture warra akka eenyu namicha isaatirra dalagaa ture sadi wajjin haasawaati Oromoo bakka takkaan naagea. Warri kunii fi warri san garaagarummaan qaban. Tanaafin Oro faannoo jedhan 2018 Oro faannoo Oro Amaaraa ture. Arra garuu Oro faannootu jira jechuudha. Oro faannoo gaafa faannoon julmaan ummata keenya fixu qaamni tokko hin dubbanne jechuudha. Gaafa ummata keenya manoo jiguban tokko hin dubbanne jechuudha. Okay? Kanaaftu deemu jira jechuudha. Karakaanin Oromoon tun cufti obboleeyyan ni cufti. Nu cufti obboleeyyani. Nu cufti harka bitaa harka mirgaati waliif. Biyya takka waliin qabna, aadaa takka waliin qabna, seenaa takka waliin qabna, dhiiga tokko waliin qabnaas jechuudha. Sabni tokko waliin jiru waa heddurra waliin morma jechuudha. Mormee waan irra walii gala irra walii ta'a. Garuu saba tokko waliin dhale, waliin jiraatu, hegerees waliin jiraatu, kalees waliin jiraachaa ture jidduutti hammeenya akka sabaatti facaasuun gaariidhaa miti. Maaliif wanni kanaa kun hoggaa hedduu gaaga'amaaf nama saaxilaa jechuu barbaadeeti. Lola Soomaaliyaa yoo fudhanne gosa lama jidduu ka'ee jechuudha. Marrehaanii fi eenyu hawwiyyaadha jechuudha. Ummata ollaa keenyaa waa hedduu waliin dhiyaannu jechuudha. Lola Suudaan yoo fudhattan, lola Yaman yoo fudhattan jechuudha.
Taraf mallattooleen amma deemu jiru kun gaarii miti. Ummanni Oromoodha waan takkoogaa mallattoo isaa agartan daftanii dhaamsuutu isinirra jiraata. Amantiin Islaamaa hangaan an beekutti nagaya labsaayetti. Jechi Islaama jiru kun jecha nagayaati jedhanii nu barsiisan ittiin duru. Al-Islaam huwa salaam. Islaamummaa jechuun salaam jechuun nagaya jechuudha. Garuu wanni amma arkaa jirru abalu parsantii hanganaan na keessa jira, abalu parsantii hangasiisi keessa jira jechi jiru kun very dangerous word. Jecha gaaga'ama guddaa qabu jechuudha. Arra parsantii hanganaan na keessa jiru ganjoo Oromoon baha Oromiyaati kheel dhiha Oromiyaa yoo jiraate lafasaati. Kibba khee kaaba yoo dhaqe lafasaati. Jiddu galaa khee kibba baa yoo dhaqe lafa Oromooti lafasaati. Lafa Oromoo ummanni Oromoo irra jiraatu jedha. Garuu arra namni hayyuudha jedhamu nama lama khawallole araarsa jedhamu nama fakkii bakka bu'aa amantiiti jedhamu fuula lola labsuun fuula sochiinsaa sochii lola seenu fakkaatuun Harargee parsantii 45tu Arsii keessa jira. Arsii parsantii 16tu Harargee keessa jira. Harargee sodaattanii durriyoota Harargee sheekha keenya sirraan eegamu wanni akkasii. Sheekni nama lama khawallole araarsa. Nama lama khawal jibbe jiddu araara jaalala fida. Arra silaa dalagaan teessan rakkoo Oromiyaa keessa dhiiga ganne qujjirtu tanaaf furmaata kan nuudha ture. Arra silaa dalagaan teessan lafa Oromiyaa daangaa Baalee kam naannawa 5 ol ogaadeen fudhate lafti tun teenye jechuun sirra ture. Dhaamsi ati qabdu dhaamsa summii if keessaa qabu. Dhaamsa saba tokko badii dhaggeessuudha. Dhaamsa akkanaarraa yoo dhaabbattan isiniif gaariidha. Naannawni cufti akka hayyuu qabu durriyyee qaba. Akka sheekha qabutti sheexaanas qaba. Naannawni Oromiyaa Harargeen naannawa Oromoo kaanii waan itti addatee hin qabu. Naannawa Oromooti jechuun lafa Oromooti. Gabbuutee sadarkaa sanii dubbachuun xiqqeenya kee yoo madaalchise malee hayyummaa kee hin garsiisuu jechuudha. Ilmi namaa yoo ilmii qabaate ilmiinsaa ta hawaasa jaartu, ta hawaasa jiddu nagaya fiddu, ta hawaasa jiddu tasgabbii fiddu, hawaasa amantii tokko qaba dhiisa amantii adda addaatu walif fidee ka bakka takka teessisee waan nagayaatirra mari'achiisuudha. Sheektichi kun waa lama yookaan ergama mootummaan ifiisaatii jechuu dadhabee gabbaasee je'een takka. Ergama shoorarkeessitoonni gaafa Afrikaa itti biyyoota diigaa jiran yoo qabaatee deemmatee lama. Ergama sabni lafa Oromoo saamu jiru diigu jiru ergatan yoo tahee ala ergaan saatun ergaa Oromootii miti. Gabaabumatti namni kun Arsiis bakka hin bu'u. Arsiin anafaadha. Hayyoota Arsii miliyoonan beeyna, kumaataman beeyna. Arsiin Harargeedhaaf ilaalcha kanaatis hin qabu, jibbanna kanaatis hin qabu. Hayyoonni Arsiitii fi hayyoonni Harargee ilmaan bareentooti lachuu Arsiin angafa bareentooti. Hamtuu fi toltuttis warra waliin ture, gaafa dirree dhiiraatis warra waliin wareegamee jechuudha. Tanaaf mootummaan yoo jiraate ummata wal horee waliin jiraate jiddutti warra lola akkanaa labsan akkana marraadha. This is sign of the civil war. Parsantii 45 nu keessa jira. Parsantii 15 qofaan nuti isaan keessa jira. Maal sodaattan? I think sila survey inni godhetun bakka inni itti survey godhee fi itti baha survey sanii silaanuu kannee gaariidha. Amaarri meeqaa gobba keessa jira. Amaarri meeqaatu
asallaa keessa jira amarri meeqa shaashamannee keessa jira sabni tokko wal keessa qubataa finje oromoon percentiin 45 zoonii baharraa yoo arsii keessatti jiraate rakkoo maali ka warra kaanii maa kana sin danfisin sin gubin sin belbelchin tanaaf arsii baha oromiyaa percentii 45 miti 99 yoo jiraatan lafti san lafa saaniiti jechuudha garuu percentiin atiyette tokko ni sobde sheekha ni sobdeen siinja ni sila akka oromooti ni dogoggorte namaan jedhan ni sobde namaan hin jedhani garuu lola labsiteef ati ni sobde oromoo harargeen percentiin 45 arsii keessa jira taanaan harargeen qullaadhaa ka fudhatamte ummata biraatiitu harkaa qabaa jechuudha kanaaf an ammallee ummata kiyya wanneen hin dhaammadhu ummanni oromoo kalees akka oromoo waliin ture har'aas akka oromoo waliin jira jechuudha nama lamaa fi kana ummata tokko bakka hin buune naannawa san reflect hin goone ummata arsii kana godhe ijoollee arsii kana godhe jedhanii akka afaan walitti hin dheeraanne nuti arsii yenna aruusii amaaraa ja'anii beeyna namichi kun jalqabumaa maqaa oromoo arsii aruusi je'ee yaame inni kunu oromoo mitiin jedhan inni nu warra ummata oromootiin aruusii jechaa ture jechuudha maqaa arsoomaa fi arsiisan irraa fuudheeti jechuudha ani waan ummata kiyya wali buusu yeroo hunda duraan dhaabbadha waan ummata kiyya duudaa garaa godhu duraan dhaabbadha waan saba kiyyaa fi biyyatti yarra gaaga'ama fidu lubbuuti yarratti yoo gaaga'ama fideen irra filadhaa jechuudha okay kanaaf lolli abbootti amantaatiin zoonii naannoo lameen kanarra labsamaa jiru warri mootummaadhaa ifiin jettan waan kana yoo harka keessaan qabaanne warroonni kana akkuma gartee warri kan qaama qullaa ifi hayyamtanii TikTok awardii ifumaa qopheessitanii fi ifumaa balaan akka biyya sanii guddattu warra dhiyaarraa ajandaa fudhattanii seentanii mirga kannitanii gaafa ummanni hojii fuutanii dhagalchitanii kanaas yoo ganama green light kannitanii fi kibbabaati fi baha walin naqa ummata arsiiti fi ummata afranqan looka itu humbanna walin naqa achi booda shoorar keessitoota enne waagoona yettanii yoo dhaamsa kara saatiin hin dabarfatin tahe namichi kun seera jalatti kummataa oolu jechuudha kana booda qeensi tokko yoo naannawa tokko ramee kanarraa waate duula kana namicha kana keessa harka qabaa jechuudha arra jibbanna warri kanaa oofaniini joolleen teenya ta addunyaa irraa cufamtee waan biraa keessa jirtu karantaanetti wal miidhaa jirti jechuudha biyyoota ollaa keessatti